Walaloon barreessaa, walaloon bayeessaa, ergaa xiqqoo qaba, gurra naaf ergisaa, ergaa xiqqoo qaba, gurra naaf ergisaa. Mata dureen walaloo kootii waa'ee soomanaati. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jalqaba waa mara. Dhaamsa takkan qaba isiniifan dhaama naa caqasaa dura. Dhaamsa takkan qaba isiniifan dhaama naa caqasaa dura. Rahmadaanni dhufee keessummaa haarawaa, maaltu nu eeggata jalqaba waa maraa, maaltu nu eeggata jalqaba waa maraa. Alhamdulillaahi jechuudhaan eegalla, shukrii rabbii galchaa haa banannu karraa, shukrii rabbii galchaa haa banannu karraa. Afoonanillaahi akhwaanii ikhwaatii, dhiifama naaf godhaa waan balleessa irratti, dhiifama naaf godhaa waan balleessa irratti. Dhiifama gaafachuun bare sodaa miti, qulfii jannataati, qulfii jannataati. Dhiifama gaafadhu nama mufachiifte hundaa ammumarraa, nama mufachiifte hundaa ammumarraa. Alhamdulillaahi kan naaf kennite carraa islaama ta'uu koo itti gammadeera, hin fudhatin narraa, hin fudhatin narraa. Galanni kan keeti yaa Rabbi yaa Allah, ati ittiin nu gahi wagguma waggarraa, ati ittiin nu gahi wagguma waggarraa. Namni si qabaatee hin dhabu waa mara, rizqii halaal taatee nuuf kenni hadaraa, rizqii halaal taatee nuuf kenni hadaraa. Kan sodaa kee qabuu meeqa booyaa jira, lakkaawee hin fixu ulamaa'ii hundarraa, lakkaawee hin fixu ulamaa'ii hundarraa. Manni kee cufamee nurraa bani karra, yaa abbaa rahmataa suma abdiin keenya, yaa abbaa rahmataa suma abdiin keenya. Ramadaanni dhufee maali falli keenya, manni kee cufamnaan maal furmaanni keenya, ati nurraa kaasii asida jireenya, ati nurraa kaasii asida jireenya. Dawaan keenya suma si'iif falli keenya, yaa Rabbi ati nu tolchi kaatimaa keenya, yaa Rabbi ati nu tolchi kaatimaa keenya. Dubbii koo gabaabsee asirratti dhaaba. Na baruu barbaannaan isiniifan hima, bakki dhaloota koo godinni koo Jimma, aanaa Omoon Addaa gandi Burqaadhuma, aanaa Omoon Addaa gandi Burqaadhuma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.